ክርስቶስ ተንሥአ እሙታን በዐቢይ ኃይል ወበስልጣን አሰሮ ለሰይጣን አግዓዞ ለአዳም ሰላም እምጀሰ ኮነ ፍስሐ ወሰላም። hordoftoota amantaa Ortodoksii Tawaahidoo bakka jirtanitti baga guyyaa du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoositiin qaqqabdan jechaa waa'ee du'aa ka'umsaa haala kitaaba qulqulluu irraa fi manna amantaa barsiistuun daqiiqaa muraasa ayyaana kana faana wal qabatee waan kitaabni qulqulluun jiru waan wangeela irratti galmaa'ee jiruun wajjin turra. Waaqayyoon abbaan keenya duukaa buutotaa fi ergamtoota akkasumas immoo raajtota isaa hafuura qulqulluutiin deeggaraa kan ture har'as hafuuruma qulqulluu kana nu gidduutti ergee akka nu barsiisu eeyyama Waaqayyoon nuuf haa ta'u. Mata dureen barumsa keenyaa wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 6 jecha Waaqayyoo jirudha. Akkas jedha. Akkuma dubbate ka'ee jira jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma dubbate ka'ee jira jedha. Maqaan isaa kan galatuume haa ta'u. Egaa seera Musee yoo laalle durii kaasee kitaaba qulqulluu akka raajtonni dubbatanitti yoo laalle Yesuus Kiristoos akka du'u qofa miti achirra kan jiru. Akka dabarfamee kennamu akka itti murtoon du'aa itti murtaa'u qofa osoo hin ta'in Yesuus Kiristoos du'a mo'ee akka ka'us kitaabni qulqulluun jiraadha. Barreeffamee kan jirudha. Waa'ee du'aa ka'umsaa gaafa laallu waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos wangeelotni yookaan immoo Maatiyoosis, Maarqoosis, Luqaasis, Yohaannisis waan kana nu galmeessanii jiru. Maatiyos boqonnaa 28 gubbaa irratti, Maarqos boqonnaa 16 gubbaa irratti, Luqaas boqonnaa 24 irratti, Yohaannis boqonnaa 20 irraa kaasee waa'ee wangeelaawwatni kun arfan sagalee tokkoon haala adda addaatiin waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ibsanii jiru. Maatiyos akka nuun jedhutti guyyaa torbee isa calqabaa akka saba Israa'elitti sanbatni isaanii yookaan immoo guyyaan boqonnaan isaanii sanbata calqabaa waan ta'eef sanbata isa lammaffaa akka guyyaa isa tokkoffaatti isaan kan lakkaa'an. Guyyaa kanatti egaa jimaata cubbuu keenyaaf jecha lubbuu isaa dabarsee kan kenne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sanbata guddaa kana kara galgalaa du'aa akka ka'ee kitaabni qulqulluun nutti hima. Erga du'aa ka'ee booda warreen gooftaa Yesuus Kiristoos hordofan gidduutti waa'een du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii duukaa buutotaafis haa ta'u warreen isa hordofaniifis haa ta'u warreen du'a murtee kana irratti dabarsaniifis du'aa ka'umsaa ifa ta'ee isaaniif hin galle. Maatiyos boqonnaan 28 lakkoofsa 1 irraa kaasnee gaafa laallu shamarran lamaan maqaan isaanii asirratti Magdalaawit Maariyaamii fi akkasumas Maariyaam kan biroo jedheet lafa nuu kaa'a Maatiyos. Shamarran kun lamaan akka aadaa biyya Israa'elitti aadaa tokko qabu warri Israa'el. Namni tokko yoo du'e guyyaa sadaffaatti urgooftuu yookaan immoo shittoo qabatanii dhaqanii bakka awwaala kanaa dibuun aadaa isaanii ture. Shamarran kun lamaan gooftaan Yesuus Kiristoos achuma awwaala keessa jira jedhanii urgooftuu kana qabatanii yommuu deeman argina. Mata duree kana akkuma dubbate ka'ee jira isa jedhu kana ergamaa Waaqatu shamarroota kana lamaaniif itti hime. Shamarroonni kun lamaan urgooftuu kana qabatanii gaafa deeman gooftaa keenya Yesuus Kiristoos achiin dhaban. Asirratti hubachuu wanti qabnu tokko isaanis wanta beekuun irra jiru tokkodha. Waa'een du'aa ka'umsi gooftaa Yesuus Kiristoos
dubbatee ture nan du'a murteetiif dabarfamee nan kennamaa garuu guyyaa sadaffaatti du'a mo'ee nan ka'aa jedhee isa jedhe kana dagatanii jiru. Sagalee kitaabni qulqulluun nutti himu dhugaa Waaqayyoon nutti himu akka hin daganne Waaqayyoon nu gargaaru. Jarri kun hin dagatan. Wangeela Maatiyos boqonnaa 20 lakkoofsa 17 gubbaa irratti Yesuus Kiristoos kara Israa'el magaalaa Israa'el deemaa osoo jiruu nu jedha. Duukaa buutota qophaa isaanii kara ofiitti waamee iccitii tokkotti meedha kitaabni qulqulluun. Akkas jedheen ani sirna amantaa warreen gaggeessaniif Haannaa fi Qayyaaffaa jechuudha. Dabarfamee nan kennamaa Heroodisifaaf Phiilaaxoosifaaf dabarfamee nan kennamaa nan arrabsamaa nan fannifamaa nan du'aa guyyaa sadaffaatti immoo du'aa nan ka'aa jedheetti. Duukaa buutonni kun kan hubachuu hin dandeenye. Warreen kanaan dura wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 18 gubbaa irrattis yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos warreen sirna qulqullummaa mana amantaa dagatanii achi keessatti waan adda addaa daldalaa turan keessaa baase waan tokko itti himee ture. Raajii maalii nu agarsiistaa jedhanii gaafa gaafatan mana qulqullummaa kana diigaa guyyaa sadaffaatti ani mana qulqullummaa kana deebiseen kaasaa jedhen. Isaan yeroo sana mana qulqullummaadhuma isa ijaaran sana itti fakkaateet mana qulqullummaa nuti waggaa 42 irratti dadhabnee ijaarre kana atakkamitti guyyaa diigdee guyyaa 3 keessatti kaasuu dandeessaa jedhanii gaafatan. Inni garuu waa'ee du'aa ka'uu isaatti himaa ture. Kanas jarri kun yaadachuu hin dandeenye. Kara mata duree kaasnetti gaafa deebinu shamarran kun lamaan akkuma namni tokko du'etti Yesuus Kiristoos waaqummaa isaa akka dagatanii du'a mo'ee ka'uu isaa akka dagatanii ilmi waaqaa waaqa ta'uu isaa akkuma dagatanii akkuma aadaa isaanii urgooftuu kana dibuudhaaf gaafa deeman achi dhaban. Innaan hin gaddan. Du'a isaatiin jimaata isaa gadditti dhaga'amee ture. Amma immoo gaddi lammaffaan jara kanarratti hin dabalame. Maalinni Yesuus Kiristoos isa achitti sirni awwaala isaa raawwatamee tureef amma achi dhaban. Yeroo kana ergamaan waaqaa dhufee akkas jedheen. Innayinaa jedheen. Waaqayyoon akka innaan akka hin sodaanne nu gargaaru. Innayinaa hin sodaatinaa. Isin Yesuus Kiristoos isa fannifame akka barbaaddan nan beekaa jedheen. Eenyu? Yesuus Kiristoos isa fannifame. Mallattoo faanatti hima. Yesuus biraa tarii akka hin jedhamne Yesuus inni kun mallattoo qaba. Mallattoon isaa maalinni? Isa fannifame jedhaan. Kanaaf Phaawulos ergaa saba Qorontosiif barreesse Qorontos 1 lakkoofsa 23 gubbaa irratti Phaawulos akkas jedha. Nuti Yesuus Kiristoos hin lallabnaa miti kan jedhu Phaawulos achirratti. Nuti Yesuus Kiristoos isa fannifame hin lallabnaa kuni mallattoodha jechuudha. Gatii inni kanfale jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 25 gubbaa irrattis Didimoos Toomaas akkas jedha. Ani Yesuus Kiristoos harka isaa yoon arge malee bukkee isaa isa waraaname yoon arge malee ani nama nuu jedhe si'a tokko yeroo sana Toomaasitti agarsiise. Kun gatii isaa wajjin jechuudha. Jarri kun yookaan ergamaan waaqaa kun isaan sodaatanii jiran kana shamarran lamaan in jajjabeesse. Ergamtoonni hojiin isaanii jajjabeessuudha. Tajaajilli isaanii nu jajjabeessuudha. Sodaatanii waan turaniif hin sodaatinaa. Isin Yesuus Kiristoos
isa fannifame barbaaddanii akka dhuftan isa barbaachaa akka jirtan nan beekaa inni ka'ee jira jedhe. Ergamtoonni kun haala kanaan shamarran gadda keessa turan kana innaa yaadachiisan agarra. Ka'eera kan ka'e immoo akkuma dubbatetti jedha kitaabni qulqulluun. Waaqayyoon akkuma kanarratti barreeffamedha. Iyyasuus Kiristoos akkuma dubbatedha. Iddi sila wangeela Maatiyos boqonnaa 20 lakkoofsa 17 gubbaa irratti osoo deemaa jiranuu waameti ani nan dabarfamee kennamaa arrabsamaa nan fannoo gubbaa irratti hin fannifamaa guyyaa sadaffaatti nan ka'aa jedheen. Hubachuu qabuyyu sagalee wanta inni itti akkuma itti dubbatetti ka'e. Wanta inni dubbate kun immoo dagatamee jira. Nan arrabsama jedhee inni arrabsamu arganii jiru. Nan fannifama jedhee fannifamuusaa arganii jiru. Nan lubbuun koo dabarseen kenna nan du'a jedhee du'a isaa arganii jiru. Akkamitti du'a ka'umsa isaa immoo amanuu dadhaban. Wangeela Maatiyos boqonnaa 24 irratti shamarran kana qofa miti. Duukaa buutotni waggaa 3 fi ji'a 3 luka gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jala taa'anii baratan Phexros fa'a duukaa buutonni biraas wanti kun isaan keessaa akka bade jechi Waaqayyoon kun inni isaan barsiisaa ture kun ka'umsi isaa kun akka irraanfatan kitaabni qulqulluun nutti hima. Wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 43 irraa yoo kaasne duukaa buutotni lama Iyyasuus Kiristoos du'ee jira jedhanii magaalaa Israa'el gallakkisanii daandii deemaa turan. Osoo daandii deemaa jiranuutu gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos inni du'aa ka'e ergamaan Waaqaa ka'ee jira jedhan. Galiilaattiin isinitti mul'adhaa deematii duukaa buutota isaan hafanitti himaa gaafa jedhu duukaa buutonni kaan magaalaa Israa'el gallakkisaa deemaa turan. Yeroo kana gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos isaanumatti daandiitti illee dhufee ammas beekuu hin dandeenye. Maal taatan jedhee Luqaasii fi Qalophaa jedhamu duukaa buutonni kun lamaan. Eessa deemtu maal taatan jennaan ati magaalaa Israa'el kana keessatti keessummaadhaa jedhanii gaafatan. Calqabni isaas wanti guddaan tokko Israa'el keessatti ta'ee jira namni hundumtuu dhaga'ee jira. Innis waa'ee du'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Namni kana dhageenya hin jiru. Kara deemaa fakkaateetti Luqaasii fi Qalophaa eessa deemaa jirtu waa'ee maaliit haasaa jirtu jedhee gaafa gaafatu akkamitti nu gaafatta? Ati Israa'elii fi nama keessummaadhaa? Guyyoota 3 kana keessatti Israa'el keessatti maaltu akka ta'e ati dhageenya jedhaniin. Yeroo sana akkas jedha kitaabni qulqulluun wangeelli Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 45. Kitaabolee akka hubataniif sammuu isaanii baneef jedha. Maqaan Waaqayyoo kan galatoomuu haa ta'u. Isa jedheen sana akka ka'u du'a mo'ee akka ka'u duutni isa mo'achuu akka hin dandeenye awwaalli of keessatti isa hambisuu akka hin dandeenye isa barreeffamee ture akka hubataniif sammuu isaanii akka banamu godheedha. Maqaan Waaqayyoo kan galatoomuu haa ta'u. Ijoollee Waaqayyoon nuuf ibsu malee dubbisneef nu galuu dhiisuu danda'a. Waaqayyoon nuuf ibsu malee baranneef nuuf galuu dhiisuu danda'a. Hubachuun fi dhaga'uun fi hubachuun tokko miti. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhaga'uu numa dhageessu jedheen warra hedduu taate. Dhaga'uu numa dhageessu garuu nu hubattanii jedheen akka kanan taane Waaqayyoon nu gargaaru.
wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 40 gubbaa irrattis Ayihudootaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkas jedheen. Yeroo hundumaa isin kitaaboleen dubbistuu jedheen warra Ayihudotaatiin. Warra Ayihudotaa hojiin isaanii mukraabii isaanii keessatti kaasaniit raajii Ermiyaas faa Isaayyaas faa hin dubbisu. Seera Musee hin dubbisu mukraabii isaanii keessatti. Gaaf tokko gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 40 gubbaatti akkas jedheen. Isin yeroo hundumaa kitaabolee kana hin dubbistuu jedheen. Kitaabolee kana hin dubbistuu. Kitaabolee mee waa'ee koo dubbachaa jiru. Isin immoo karaa kootti dhufuu hin barbaaddanii. Jireenya akkasiniif ta'us hin barbaaddanii jedheen. Inuma dubbisu. Inuma baratu. Kitaabolee kana inuma gaggaragalchu. Kitaaboleen kun waa'ee gooftaa Yesuus Kiristoos dubbatu. Isaan garuu gooftaa Yesuus Kiristoos ilma waaqaa miti jedhanii beeku ture yookaan immoo haala sanaan hubatu ture. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kitaabolee kanan dubbistu. Kitaaboleen kun mee waa'ee nama biraa miti kan dubbatanii waa'ee koo dubbatu. Garuu usuma kitaabolee kana waan koo dubbatu usuma dubbistanu karaa kootti garuu dhufuu hin barbaaddan jedheen. Akka akkanan ta'ani Waaqayyoon nu gargaara. Kanaaf kitaabolee akka hubataniif sammuu isaanii baneefi jedha Waaqayyoon hunduma keenyaafuu jecha isaa sagalee isaa hubachuu akka dandeenyu sammuu keenya laphee keenya nuuf haa banu. Duukaa buutonni ergamaan Waaqaa maal jedhaani inni akkuma dubbatetti ka'ee jira. Dhaqaatii haaluma kanaan shamarran kun hin deebi'an jedha kitaabni wangeelli Maatiyos boqonnaan 28. Yeroo deebi'an Iyyasuus Kiristoos makana daandii gubbaatti Iyyasuus Kiristoos isa du'a mo'ee ka'e kan argatan. Duraan innaa deemanii gadda guddaa keessa turanii dhagaan guddaan tokko warri Iyyasuus Kiristoos warri Roomaayotaa warri Farisaayotaa walitti dhufanii mari'atanii Iyyasuus Kiristoos fannoo gubbaatti ajjeesanii akka du'u yookaan immoo eeyyamuma isaatiin lubbuu isaa gaafa dabarsee isaanitti kennu isaan idda sirna awwaalaa kana raawwatanii booddee dhagaa guddaa fidanii awwaala gubbaa akka ka'an kitaabni qulqulluun nutti hima. Maaliif tarii duukaa buutotnis dhufanii gooftaa Yesuus Kiristoos achii fudhatu jedhanii idda ajjeesnee boodas achii fudhachuu danda'u jedhaniit dhagaa kanarra ka'an. Shamarran kun innaa deeman gooftaa Yesuus Kiristoos in ka'aa jedhanii miti kan dhaqan akkuma sila laal. Akkuma aadaa warra Israa'el urgooftuu sana dibuudha. Surumaa orman isaan keessa ture sodaan isaan keessa ture tokko waan tokkotu ture. Dhagaa guddaa sana eenyutu irraa nuu kaasa jedhan. Eenyutu irraa nuu kaasa isaan shamarranii humna shamarraniitiin dhagaan guddaan sun hin ka'u. Eenyutu dhagaa sana nuu kaasa gaafa jedhan innaachi qaqqaban garuu Iyyasuus Kiristoos dhagichi osoo hin ka'in Iyyasuus Kiristoos ka'e jedha. Maqaan Waaqayyoo kan galatoomu haa ta'u. Itti aansuudhaanis jarreen kun gaafa deebi'an Iyyasuus Kiristoos akka argatanii fi dhaqaatii duukaa buutotatti himaa jedhanii akka deeman argina. Duukaa buutotni shamarran kana caala beekumsa guddaa qabu. Garuu wanti kun isaaniifis akkuma sila jenne ifan ta'an. Phexros duukaa buutota keessaa seenaa Phexros gaafa laallu wanta hundaaf dursee duukaa buutota keessaa deebisuudhaanis waan adda addaa irratti hirmaachuudhaanis tokkoffaa akka ture kitaabni qulqulluun nutti hima. Phexros fiigee deema jedha. Phexrosis fiigee gaafa deemu uffata yookaan kafana gooftaan Iyyasuus Kiristoos ittiin maramee awwaalame sana uffatichaan arge. Uffaticha argee gaafa Iyyasuus Kiristoos barbaadu inni achi keessa hin jiru jedha. Maqaan Waaqayyoo kan galatoomu haa ta'u. Akkuma dubbate ka'ee jira. Eenyumtuu akka dubbate gochuu dhiisuu danda'a. Du'aa ka'umni gooftaa Iyyasuus Kiristoos
wanta addaa Yesuus Kiristoos caala wantoota hundaa caala waaqummaasaa guddummaasaa kan ibsuudha. Du'eedha. Du'ee yoo jenne namni biraas du'ee beekna. Fannoo gubbaa irratti fannifame yoo jenne cubbuu isaatiif Yesuus Kiristoos cubbuu keenyan kan nuuf fannifame garuu cubbuu isaaniitiinis kan ta'u gaafa jimaataa akkuma barattan namootni lama akka seera ittiin bulmaata biyya Roomiin balleessaa kan hojjetan jarreen lama bitaaf mirgaatti akka fannifamanii isaanis akka turan hin beekna. Fannifame yoo jenne namni fannifamee achi jiraachuu danda'a. Garuu seenaa keessatti akkuma dubbatetti namni ka'ee hin jiru. Namoota gugurdoo addunyaan beektu seenaa isaanii xumura kan taasise awwaalcha. Awwaalamaniit achumaan hafan seenaan jireenyi isaanis kan hojjetaniit bara kanaa kan hojjetaniit bara isa kan ammoon boqotanii jedhameet achi seenan ittiin fufu. Yesuus Kiristoos awwaallee jedhanii gaafa deebi'an seenan achumaan hin dhaabbanne. Guyyaa sadaffaa irratti akkuma dubbatetti ka'ee jedha kitaabni qulqulluun maqaan isaa kan galatoomee haa ta'u. Kanaafuu Yesuus Kiristoos akkuma dubbatetti ka'ee jedhee ergamaan Waaqaa warreen ka'aachuu isaa dagataniif hundumaafuu ibsaa akka turee fi shamarran kun immoo deemanii magaalaa Israa'el keessatti duukaa buutotaaf akkasumas immoo warreen arganiin Yesuus Kiristoos ka'ee jira gaafa jedhanii misraachoo kana himan argina. Amma sirni nagaa wal gaafachuu mana amantaa keenyaalleen har'aan kaasee ji'oota fuulduratti jiraniif adda ta'a. Namni innaa wal arge Kiristoos tansa'aa mutaan Kiristoos du'a mo'ee ka'ee jira. Addaam bilisa ba'ee jira. Addaam hiikkatee jira. Nagaanii fi araarri ta'ee jira. Nagaa kana wal gaafatu. Kun misraachoo waan ta'eef shamarran kun haala kanaatiin waan kana labsaa kan turan. Kanaafuu ergamaan Waaqaa warreen gaddaniif, warreen rakkoo keessa jiraniif, warreen Yesuus Kiristoos dhabuudhaan du'ee jira jedhanii hubataniif akkuma dubbate inni ka'ee jira jedhaniinnaa itti himanii fi misraachoo kana innaa isaan itti himan argina. Maqaan Waaqayyoo kan galatoomee haa ta'u. Duukaa buutonni saaluma kana sodaa keessatoo jiranudha. Dhagaanii jiru. Yesuus Kiristoos akka ka'e haala biraatiin shamarran kanarraa dhagaanilleen Yesuus Kiristoos sodaa keessa osoo jiranuu balbala cufameen seenee naasaaqa osoo hin jedhin nageenyi isiniif haa ta'u jedhe. Nageenyi hunda keenyaaf haa ta'u. Kanaafuu nagaa dhabanii turanii abdii kutanii turanii warri gooftaa Yesuus Kiristoos sadarkaa du'aarra qaqqabsiisan nus waa nu taasisuu danda'u jechuudhaan balbala cufatanii turan. Abdii kutanii turan. Haala kana keessa osoo jiranuu Yesuus Kiristoos seenee harka isaa isa madaa itti agarsiisee bukkee isaa isa waraaname itti agarsiisee anaa hin sodaatinaa akka jedheen kitaabni qulqulluun nutti hima. Maqaan Waaqayyoo kan galatoomee haa ta'u. Kanaafuu isa waaqessinu adda kan taasisu isa kanaadha. Nuti inni waaqessinu isa du'ee awwaalcha keessatti hafee miti. Isa du'a mo'ee ka'eedha. Nutis haaluma kanaan isa wajjin akka kaane Phaawulos nutti hima. Roomee boqonnaa 6 lakkoofsa 5 gubbaa irratti akkas jedha. Du'a isaa wajjin akkuma hirmaanne du'a ka'umsa isaa wajjinis in hirmaannaa jedha Phaawulos. Nuti du'a isaa wajjin sirna cuuphaa irratti akkuma beektan bishaaniin gaafa liqinfamnu du'a isaa faana hirmaachaa jirra. Awwaalamuu akka jechuudha. Gaafa kaanummoon Yesuus Kiristoos du'a mo'ee akka ka'e haaluma kanaan Phaawulos nuti mee du'a ka'umsa isaa faanas in hirmaannaa jedha Phaawulos. Namni isa du'ee hafe waaqessu du'ee tafa. Namni isa du'a mo'ee ka'e waaqessu akkuma isa waaqessutti du'a ka'a jechuudha. Isa kana kan Phaawulos nutti himaa jiru. Kanaafuu
wajjin hirmaannaa jechuudhaan Phaawulos kan lafa kaa'u. Egaa Yesuus Kiristoos akkuma dubbate ka'ee jira. Wanti barumsa kanarraa barannu inni guddaan Yesuus Kiristoos akkuma dubbate. Nuti sar'a isuma inni dubbate beekuu qabna. Seenaa shamarran kanaa, seenaa duukaa buutotaa, seenaa Luqaasii fi Qalophaa yoo laalle Yesuus Kiristoos akkuma dubbate isa dubbate sana dagachuudhaan innaa gaddan innaa du'ee xumurameera bakka waa'een isaa jedhanii abdii kutan innaa magaalaa Israa'el gallakkisanii ba'an argina. Yesuus Kiristoos akkuma dubbate ka'ee jira isa jedheen kana ammas nuti maal kanarraa baranna yoo jenne Yesuus Kiristoos ammas akkuma dubbate ta'achuusaa. Maalinni wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1 kaasnee yoo dubbisne Yesuus Kiristoos inni raajtotaan in dhalata jedhamee dubbatamee dhalate. Addaam fayyisuudhaaf ilmaan Addaam anaaf isinis dabalatee fayyisuudhaaf fayyisaan addunyaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka fannifamuuf akka du'u haala kanaan akkuma dubbatetti ilaa raawwatamaa kan jiru kun. Ammas akkuma dubbatetti wanti ta'u jira. Nutis immoo akkuma warra du'aa ka'umsaa kana dagatanii fi irraanfatanii wanti yeroo hunda irraanfachuu hin qabnee fi akka dubbatetti laaluu kan qabnu tokko jiraadha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1 gubbaa irratti duukaa buutota isaatiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkas jedhaan lapheen keessan hin gaddinii. Aan amma karaa abbaa kootiin an deemaa. Isin iddoon ani jiraadhu sana akka jiraattan dhufee tanan isin fudhadhaa. Yookaan dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kitaabni qulqulluun amma akkuma barreeffametti nutti dubbachaa jira. Manni amantaa waa'ee dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qophaa'aa jiraadhaa. Qophaa'aa jiraadhaa. Yeroon isaatii fi guyyaan isaan beekamu qophaa'aa jiraadhaa. Barumsa jedhu yeroo hundumaa manni amantaa nu barsiisti. Kun dagatamuu hin qabu jechuudha. Isaan sun waan fuuldura isaanii jiru tokko dagachaadha kan deeman. Guyyaa sadaffaa booda Yesuus Kiristoos du'a bu'ee ka'asa jedhu kan irraanfatan. Har'a waa'ee du'aa ka'umsa fi du'aatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos innaa laalu Phexros fa'aa maal ta'aniiti irraanfatan? Yuudaan akkamitti dabarsee kenne? Akkamitti irraanfachuu danda'an jennee namoota kanarratti murteessuu qofaa miti. Nuti har'a waan hubachuu qabnu akkuma barreeffametti akkuma Yesuus Kiristoos dubbatetti akka jecha isaatitti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhufaatii isaa dagachuu hin qabnu jechuudha. Wanti amma nuti eegnu wanti fuuldura keenya jiru isa kanaadha. Barumsi inni sun innaa dubbatamu dhagaa jarri kun akkuma dubanne dhufaatii isaa irratti immoo dirqamni kiristaanota amma jirurra kana beekuu fi kanaaf qophaa'aa ta'udha jechuudha. Kanaafuu ergamaan Waaqaa akkuma dubbatee jedha. Akkuma dubbate Yesuus Kiristoos du'a mo'ee ka'ee jira jedha. Wanti guddaan hubachuu qabnu Yesuus Kiristoos akkuma dubbateedha. Innaa dubbatu jechi koo amma darbu yeroo hundumaa jechi qiddaasii irratti dhageenyudha. Luboonni jechi kun amma darbu lafnii fi samiin darbuu wayyaa isa jedhu jechuudha. Kanaafuu Yesuus Kiristoos akkuma dubbate akkuma wangeelonni jedhedha. Akkuma kitaaba macaafni qulqulluun nutti himaa jirudha. Isa kana hubachuudha qabna jechuudha. Nugaa kan nu barsiise kan nu gorse Waaqni abbootii keenya maqaan isaa kan galatoomee haa ta'u. Ayyaannichi ayyaana gaarii ayyaana nagaa isiniif haa ta'u. Horaa bulaa.
fangosati Kristus kaira humna fangosati